Yohaannis isa sadaffaa boqonnaa 1 ittiin lixa. Ana isa manguddicha biraa haa ga'u gara Gaayoos jaalatamaa isa ani dhugaadhaan jaaladhuu. Yaa michuu ko, akkuma karaa lubbuu sitti tole, karaa hundumaan akka sitti tolu, akka ati fayyaa taatus nan kadhadha. Obboloonni tokko dhufanii dhugaatti qabamtee akka jirtu, dhugaadhaaf amanamuu kee mul'isanii yommuu dubbatan guddaan gammade. Ijoollonni koo dhugaatti qabamanii jiraachuu isaanii dhaga'uun gammachuu kooti. Gammachuu kana irra caalus hin qabu. Wal simachuun obbolootaa jajamuu isaa. Yaa michuu ko, waan obbolootaaf, caalaadhumatti immoo keessummootaaf gootu amanamummaadhaan hin hojjetta. Obboloonni keessumummaaf dhufan sun waa'ee jaalala kee waaldaa kiristaanaa duratti mul'isanii dubbataniiru. Waaqayyoo duratti qajeelaa akka ta'utti karaadhaaf waan isaan barbaachisu laatteefii yoo isaan gaggeessite gaarii hojjechuu keeti. Isaan maqaa Kiristoosiin barsiisuudhaaf bahaniiru. Warra amantoota hin ta'in irraas homaa hin fudhatan. Nu dubbii dhugaa kana keessatti hirmaataa isaanii ta'uudhaaf namoota akkasii kana simannee gargaaruun nuuf hin ta'a. Gorsa wal diduu irraa of eeggachiisuu. Ani waaldaa kiristaanaatiif waan tokko caafeera. Diyotrefes inni gaggeessituu ta'uu barbaadu immoo nu hin dhaga'u. Egaa yoon dhufe waan inni hojjetu fi isa inni dubbii hundee hin qabneen maqaa keenya balleessu hundumaa nan kaasa. Kunumtuu isa ga'uu dinnaan ofii isaatii obboloota warra diidaa dhufan dhaga'uu didee warra obboloota kana dhaga'uu barbaadan immoo dhoowwee waaldaa kiristaanaa keessaa in baasa. Yaa michuu ko, waan hamaa hin akkeessiin, waan gaarii akkeessi malee. Namni waan gaarii hojjetu kan Waaqayyoo ti, namni waan hamaa hojjetu Waaqayyoon hin argine. Namoonni hundinuu waa'ee Demeexroosiif waan gaarii mul'isanii hin dubbatu. Ija dhugaa durattis waan gaariitu dubbatamaaf. Nus immoo kana mul'ifnee in dubbanna. Atis inni nuyi mul'ifnee dubbannu kun dhugaa akka ta'e in beekta. Ittiin raawwata. Kanan siif caafu illee waan baay'ee qaba. Garuu biiriidhaa fi qalamiidhaan siif caafuu hin barbaadu. Afaaniin walii wajjin akka haasofnuuf dafee si arguu nan abdadha. Nagaan siif haa ta'u. Firoonni kee nagaa siif ergu. Tokkuma tokkoon maqaa dha'iitii firoota keenyatti nagaa nuuf himi.